Rabbii waan hin baheef khayri. Waan mizaana kaasu akhiraa gaaf gorii lubbuu fi sheexaanni Ya Allah, Rabba rahmataa ikhlaasaas naaf kenni mirqaans jechootaas gaggaari. Akka mirqaan yaada wajjin kan mirqan. koo naaf hubatuu marri. Rabbii koo atummaan mee godhii qadri rahmaan yaa sattaari. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa alhamdulillahi jimaa malee uumaa. Jiraachuun gaariidha jiraanne har'a geenye jiruu duniyaa gubbaa erga dhufnee teenye. Abbootarraa dhaallee Jimaa qama'uu eegalle. Islaamummaa waliin kunootu as geenye. Guddisullee baannu xiqqeenyatti hin eeyne ni qabna waan jennu irraa hin qusanne. Garuu kanaa wajjin bakka yaadne hin geenye. Nutis yoo dhalootaaf dabarsuu hin dandeenye. Abboota keenya san qadrii xiqqeessine ilmaan abbaa gadi arrabsamoo taane. Akhiraan as deemti tarraa hafuun taane. Haa hojjannu namuu mataa keenyaaf jenne irratti tokkoomne. Jiraachuun carraadhaa taane ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Gaafa nabiin rabbii ergamarraa ka'ee jalqaba islaamummaa san durallees ta'e. Caasaan shiraa yoomii takkaa nurraa taa'ee jaarmayaa fi dhuunfaan waan qabuun nuqqa'e. Dide warri gaafasii nuttiin ta'uu je'ee abboonni tirsaadha hadiyyaa nuun gahe. Addunyaa barsiifnaa waan diin islaam ta'e namni karaa rabbii irratti nama yaame. Kan osoo akkas godhu umriin isaa dhume. Khayrii guddoo tanaan kan rabbi qunname.